Osoo ani daa'irtu Ani si bira eessin osoo mana biyya keessa qabeenyaa sarabanii ani daa'irtu osoo dhala achitti akkasirtu hin taane. Bal'ootu bakka mituu dawaa boruu beetii nuuf fura. Bal'oo sama taate. Yaa keen taphati kaa bal'oo. Naasi jee kaa bal'oo. Bal'oo kajin nagisa. Mee taa naasi jee. Mee taa bal'oo. Moo laala geenyu waa. Micoosaniin baasa na baasa. Ni baaf tarkuun qabu wabsa kaa. Micoosaniin baasa. Yaa bal'oo. Abdii namaa ol ta'ee jechuun abdii na caccabsee qaama hunda kan godhee kana gartee. Dawaa si kallee keenya dara bu'aa balbaloo man kan. Garam kiyya akkana dhukku kan hunda. Akka deemta yoo. Wayii sitta waasettemi. Duboo. Ani amma micoosan baasee haa ta'u. Ani faayidaa uummata Oromootii buusee duun barbaada. Faayidaa osoo micoosoon as jiru micoosan achi keessatti tuuta. Qaamaan haati qoran dhukku malee. Maaliif? Tokko tokko kan waa naqee na dura deddeemanii waa nama shanfaa jahan faa asiin baa malee. Gizee si fakkaattee bisa nuti. Na fakkaattee malee. Yeroo takka takka si fidan malee. Hin qabamtoon san. Haala wasaa. Kan qabu dandeenye miti. Agartee beebi. Amma saniifuu. Fayyidee jidda yaa alhamdulillah malaan. Amma saniifuu dubbiin tun yaaddoo na taatee jetti. Dubbii maali? Dubbiin haniin isiin dhalaa dhaabbattee. Isiin dhalaa dhaabbattee narra laffaatee. Biyyoon bara biyyoon. Narra boochee jechuun abdii harkaan na baaftee san. An amma dubbii hanii san akka narra fuun danda'ulee. Biyyoon duraan beektaa jechi. Hanii yoggaattu diimtuu takkaami. Ni beektaa duraan beektaa waa kasaadhaan. Bara akka waan isii wal beekta jeetii nama biyyoo san. Isa wal beekan namni kan gaafadheeti. Mitiyyoo sanii fi inni wal beekanii garuu beekuu na jennaan biraawuse. Tun beekaa. Hani hoggaatte beeke man. Nama jabaadha waan biyyoon nama laafee barbaade. Hani sannara laffaatee jechuun mana kiyya keessatti hidhanii abdii mana kiyya keessatti hidhee isaa akkanas godhettee bire. Abdii. An akkana godhee mana kiyya keessaa baasee qabeenya kiyya isa irrare. Qabeenya kee harka isaa jira. Harka abdii jira. Harka eenyu jira soal seet. Mannummaanuu harka isaa jira. Walummaan takka illee nu isaati. Haniinis harka isaa jirti. Harka isaa jirtiin hin jee. Ijoolleen eessatti. Ijoolleen mana bahaa jiran. Eenyu geesse? Baariitu guyyaa duritu silaa agartee inni dhufee mana keessatti isin xala fuudhaa deemu san dhufee isaanii madarasaa irraa baanii karaa galaa deemu jiran osoo mana kan ga'een baar qabee kottaa jeeni mana isaa geesse. Dhagee jechuun baara. Amma ijoollee jirti. Ijoolleen baara jirti mana isaa. Baara bira. Mana isaa jirti. Ijoollee jirti mana kooma. Ijoolleen waan takka dhagee qaba. Amma hanii ta'a. Haniin naasii mana talafee barbaadan. Haniin. Mitiyyoo barane anuu mataa qayyaabu. Maaliif ani nama Oromoo kana dura duun barbaada. Akii gabu. Maashaallah wallahi akkasuma. Dhalaan ishee achitti mana kiyyatti hidhanii qabeenya kiyya hunda zarafanii. Wayi miskiina. Abdii akkas godhu gattu. Yaa miskiina rabbi kana beekee. Amantaa. Lagi amma gaa. Waan miidha kana qoona jabee. Mee dhagee. Mee ala dhagee nu gaa. Mitiyyoo naasii maati. Mitiyyoo naasii nuti laaftutti hin laalle. Waan takka dhugaatti bilaan amma ishee kana. Abboon dhageessa. Taasoo biyyoon nuti laaftutti hin laalle. Lafa kana waan ka'ee dhiisi. Bara dhageessa. Anamma harkina yaa beeta. Hundi waan dhaame. Kuniif osoo akkana ati akkana jirtuunis gallakkisuun hin duraa illee fakkaatu. Akka tanaa is duraa hin kaatu. Namni hin jiru kamichoon dhalaa achitti hidhaa teessu. Ani naasii ma. Hakka adamni dhufu. Isin eessertan. Barnooti bakka jiru. Osoo haniin hidhaa jirtu. Michoon sun. Ani sibiraan jira laata. Sibiraan qabboo hin danda'u. Amma haniin jechuun naayicha hidhaa seentee mana kiyya jechuun gurbaan sheexaanii sanaanii taphachuu jira. Humaa takka itti taphatu. Rabbii wayii jira. Haniin taphachuu jechuun ani anatti haa taphatu. Bar isa kutan. Baay'ee taphateettee anatti haa taphatu malee. Badala gartee jechuun nama dhalaa achi keessatti hidhee gurbaan sheexaanii sana jechuun kagartee akkas godhu jiru. Amma humaa. Isin namni akkamitta baarfaan akkamitta ati akkamitti dhugaa keessa kun galatoon. Osoo michoon hidhaa jirtu. Ani sibiraan jira. Amma naagee kalaas. Baarii fi Nasruu laki. Naragaa. Wal dhageenyaan gaa. Osoo michoon bakka kana wal taatu gaa. Hin ta'u. Naragaa isa bal'oo. Abbataan hin ta'u. Boon walaa dhageenyu. Osoo hani hidhaa jirtu. Ani sibiraa hin osoo mana biyya keessa qabeenyaa sarabanii hani hidhaa jirtu moo. Yaa ijoolleen achi jirtu deemee. Ijoolleen achi jirtu malee. Ijoolleen tiyya baarbee jirti. Baarbee jirti. Kalaas. Mana baar jirti. Osoo hani mana kiyya keessatti hidhaa itti qollafanii hani akka fedhan godhaa jiranii. Yaa boon ijoolleen laaftutti ilaallee bar baasuma keenya. Ani amma akkami amma gana. Atummaan fayyidee gisee itti fayyide. Fayyee bara bas fayyee. Fayyidee dhugaa alhamdulillah. Amma qaamni dhukkuu jajjabee kana gartee. Qaama daaroo dhaqee. Lakki daaroo ta'a. Osoo michoon intaltii dhalaa. Aboo urwaa bira jechuun fafateenya. Laani ta'uutiin gaa. Jaa wallaa dhageenyu. Walla dhageenyaa misa. Amma laal. Zaagiraan teessis amma bakka sii deebi'aa jirti. Rabshaa biraa kan jaabsu kan ta'e ifi si rabbashin. Mitiyyoo nuti laaftuu ilaallee baasuuf teenya. Atummaan nuuf fayyada. Kanaan teenya hidhaa jirtutti nani. Ani asii dawaan kudha dhiyyaa sibira taa'ee waa hunda na baasu jirtami.
galgala gara masih berapa waktu jiru? Galatooma jechuun naa dhabee olloon akkam nama leefne. Bahari fi nasruu fi namoonni tokko itti argine sodaatan. Sodaatanii mi? Anaa wajjin. Anaatu sodaatan. Anaa dhaqee achitti wareegale. Atummaan fayyinaan. Ni coosan baasa. Anaa fi ishii hojii dhaqaa isin jee. Sodaa isaatii irraa qabu. Ammaan dhaqa. Hin dandeessu qaama hin Amma dandeessu. laal. Deemuu hin dandeessu na dhagee gaafoo. Ulee. Ulaagaa balaa gaafa dhoo. Hin dandeessa. Ani ulaagaa qoloo malee harkaan waliin naa jima. Ulee fi jinni hin beekan. Sheekha dhagee oduu. Bolaa dhageenyu qomoo. Sheekha dhagee oduu. Na dhiisi gaafa dhiif maa wajjin. Daawwattoota keenya dhagaami. Ni dhagaan. Daawwattoota keenya jechuun arraan ifa harkaa dhumaan silaamisa. Alhamdulillah arrumaa fa'aa beekarteeti. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Amma daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana laa yaa rabbi alhamdulillah rabbil alamin. Daawwattoota keenya. Alhamdulillah rabbil alamin. Ani illee fayyeetiin jira alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi Miidhamanii qaba. Alhamdulillah. Miidhamni nan qabu jechuun qaamni kun jechuun waliin nan jiru. Akkana. Osoo qaamni kun waliin nan jirree harki Yaa kun rabbi qaamni isa alhamdulillah. dhukkuba. Yaa rabbi alhamdulillah. Mee daawwattoota keenya ittiin hima. Ittiin yaa boo ittiin yaa. Daawwattoota keenya. Osoo akkana jiru sheekni waan haa hime amma. Uumarratti soloosiin uummata keessanuu uumarra mormuu jiru tana. Hayyee. Haniin si jecha qabamtee abdii jechuun akka malee si godhee siirii si godhee si dhamaasee si cabsee asii cabse kun abdii je. Abdii kun jechuun hijaa nuun qaba. Nama Oromoo kana hundaaf hija qaba. Nama Oromoo kana hunda dachiirraa dhabamsiisu fedha gubbaan kun. Daawwattoota keenya duraanuu noo beektan jeetii yaada. Akkana. Amma wayii tokkoon dadammaqee kan ammoo wayii na dura. Osumaan akkana jiru ammoo wayii na dura horiyaa. Garuu rabbiin siyaafuu jaatu waa'ee na bira. Ni fayyada. Garuu ammoo waa hedduullee haasa'uu danda'u dhukkuu jira. Qaamni kunis jiruu hin qabu. Osoo maaniin narra laffaatee jirtu michoon san galataa na biraa qabdi. Guddaa. Isii dhalaadha. Namni Oromoo kaa achitti dhufee na iyyaafate jiru. Hedduu si iyyaafate akkasii iyyaafate kun. Michoon tun duba akkamiin mana seenuu dandeessire. Isiin dalagaa Mana seentee akkamiin jechuun achitti hafuu dandeessire. Gurbaan. Sababa kiyyaa bire. Sababa keeti. Sababa kiyyaa bire. Akiidha kun. Sababa kiyyaa intalti dhalaa irraa haa galatoomtu. Ani michoo tanaaf jechuun waaniin wanumaan silaa godhuu jechuun ani lubbuu sii baasee itti wareegamuu qaba malee. Walii wareegamna. Silaa godhuuf takka illee hin qabu beekadhu. Walii wareegamna. Ammoo isii san achi keessaa baasee abdii san daaressee achitti jechuun lubbuun yaa dabartu malee osoo haniin mana kiyya keessa siiriin itti takkatti godhamte. Ishii moo? Ishiin naa sii maali? Fayyaatti godhamte moo akkami? La akka keessatti laaffiste. Akka keessatti laaffiste. Fayyaa qabdi. Akka isiin fayyaa qabdi. Akka isaan gartee namni ani ittiin dhiyaanne. Ani ittiin dhiyaanne beektaa? Qaamaanis ittiin dhiyaanne. Meetti fooraan dubbisuun teessa. Ishii moo? Gurbaa seetaa isa biratti meesii. Eenyu dubbise moo? Ishii dubbistaa? Akkuma nagee qabduun gaafadha. Ishii dubbistaa? Ishii dubbisee. Akkasiin gaa. Ani immoo telefoona isiidhaatis ijoollee qabu telefoona isiidhaa. Ijoollee isii bira gartee. Mana keenyarraa maal kan nu fageessiree dachiin dur akkami? Manni keenya. Manni moo? Manni gartee warra saahiba kiyyaati. Saahiba kiyyaati. Mana saahiba kiyyaati. Ati illee galatoomuu ishee kana beektaa? Naasima. Ana moolee tannaalaali bakka haniin hidhaa naa jecha seetatti intalti dhala haa galatoomtu ati illee galatoomtu. Ka jechuun amma asiin nagee na qabdanii jechuun. Alhamdulillah. Wanti tokko jechuun namni Oromoo keenya hamtu nu galatooma. Wallah Warri alhamdulillah. namni dhaabbatee kan namni dhaabbatee galatooma. Daawwattoota keenya illee isinillee hin galatooma. Galata guddaa na biraa qabdan. Garuu du'aayi na bira hangaan micciyoo san hangaan ani san achi baasutti jechuun hangaan takka itti wareegamutti hani naa jecha seensan hangalata sii kan ta'a furan qabu caccabu kanaan dhaqee caccabee achitti si baasuun qaba. Sheekha dawaa gartee achi hin deemu. Sheekha dawaa mana sana hin deemu. Yeroo meeqa mana sana keessatti boru jiran. Waliin deemee hin jira. Yeroo keessatti keessatti boru jiran. Duraanii sodaadheen mana san keessatti. Sitte deemee jira. Dawaa itti godhee jira. Maallaqa karaa kuma meeqaatiin itti godhee jira. Wanni sanis osoo maallaqa kafalanii waan sanii siiqan. Garuu amma dawaa jabduudhaan yaani amma michoo san qofa gabbaafne. Achi boos takkaa mana san jechuun dawaa itti marsu. Akka namni naannoo sanatti hin dhiyaanne akka manni jechuun naannoo sanatti dhiyaachuu na isa kuteemi. Akka isin akkas godhe kanatti. Ani hin dheeyne ijoollee argee ijoollee achi dhiyaachuu ta'e. Atillee hin taa'u qabdu namni biraallee hin taa'u. Waliin dheeyna. Waliin dheeyna. Anamma jechuun. Ani waliin dheeyna. Taa'umsa jechuun amma taa'uun deemuun alhamdulillah hangana wayyaa'e osoo intalti dhalaanaa jecha cinqii san keessa jirtu
cincabtee turteetti nama jechuun caccaba kana jettiin caccabame. Alhamdulillah amma alhamdulillah. Tamisa kana jettiin to'amame. Kuni gurbaan farfasaatamaan baalageen. Alhamdulillah lubbuu xiyyaan dandabadde. Ani bar akkamitti mana sitti seenii akkamitti godhee ajaa'ibee bara. Baga gammaddan. Anilleen balloon keessan isinii fayyadu. Alhamdulillah. Isinii fayyadu. Wanni kana caalaa hin jirtu. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Fayyaa wanni barbaadu. Akkana. Ammoo jechuun qaamni kun bakka kan qabu du'aa hin godha. Akkana. Warreen siraachuun na bira dhaabbachuu feetanillee na bira dhaabbachuu ni dandeessan arraboota. Garuu ammoo hanga miicoo achii baasutti ani balloon taa'uun waan natti fakkaatu. La ol baay'ee nama. Akkataa hunda bira dhaabbee miicoo dura tokkoffaa. Inta dhalaa tanaa Yaawati ijji dhabdee deebisan. Ati miski. Baasuun biyya dirqama. Abadan. Sheekha jechuun hedduu naa seenite. Inshallah. Gara toomatillee garanni jechuun hin batini. Inshallah. Warra gattee garata keessan galchu. Amiin. Isin daawwatu isaanii jedhee rabbiin haa godhu. Amiin inshallah. Garuu maaliif miila kanaan na dhorkee jechuun akkana na godhu jira. Suniifuu noochi kaa'imee naas hin jee. Mana bar wajjin kaanaa. Sheekha dawaa nu fuudhi kai gurbaan kuni dhala hangatti akka malee godhu nuti hin tatteenyu. Amma nagee. Amma eegaan bayyana Amma nagee. Amma eegaan bayyana dhee eegaan bayyana dhee haa qotu malee. Mee nagee kasa. Baloo nagee jaa. Dawaa siifiin kanna. Hin ta'u. Dawaa siifiin Dawaa kana. Siifiin kannaa si. Dawaa gartee ittiin jedhuudha jabaan rabbuma. Dawaa ammaasis. Nagee isa qofa. Dawaan jabaan rabbuma. Dawaan narraa haftee jira. Boru gabbeetiin nuu fuudhee. Sitti ol deebi'ee sin kanna. Waliyyaana. Takkaa muuzitii kanna takkaa waliyyaana. Hin bulu amma ani achi keessatti dhiisan. Anaan achi keessatti dhiisan hin bulu mana kiyya keessatti jechuun akka abdii godhu abdii akka nama godhu ani hin beeku. Olloonni nuuf akka na caccabsa ammaan bayyadhe malee ani. Isinummaa nuuf jechuun achi na fuudhee micoon sun isinummaan isinittuu na himtee. Wallahi alhamdulillah. Akka na fuudhee awwa isinillee waan hin galate isinii galchu. La alhamdulillah alhamdulillah. Wanni kana caalu hin jirtu. Garuu ammoo micoon dhiiseen taa'uuti. Dawaan laasima. Dawaan hanqa xiqqaan. Dawaa gayaa fudhanneeti. Dawaa gayaa fudhannee yaana malee akkanatti yaana bal'oo. Dawaa hanqa xiqqaas kanneeti deemuun hin taatu haa bal'oo maa taate. Akkam osoo dhalaa achitti akkasirtuu hin taane. Bal'oo duuba akkamituu dawaa boru beetiin nuuf fura. Bal'oo sama taate. Yaa kan taphati kaa bal'oo. Naasi jee kaa bal'oo. Bal'oo kan jenna nagisa. Mee taa naasi jee. Mee taa bal'oo. Noo laala geenyu waa. Micoosaniin baasa na baasa. Ni baaf taarkuun qabu wabsa kaa. Micoosaniin baasa. Yaa bal'oo. Abdii namaa ol ta'ee jechuun abdii na caccabsee qaama hunda kan godhee kana gartee. Dawaa si kallitiin deemtaa rabboo haa bal'oo maan taate. Garaan kiyya akkana dhukku kan hunda. Akka deemtaa yoo. Wayii sitti waasettemi. Duboo. Ani amma micoosan baasee haa ta'u. Ani faayidaa uummata Oromootii buusee duun barbaada. Faayidaa osoo micoosoo as jiru micoosa achi keessatti hin tuutu. Hin tuutu abadan. Akkana godhe kana daran ilma intalaa gochu godha. Hin tuutu. Sheekha amma jechuun ni baana dhiyeessu. Laa bal'oo hin nagee kasa. Ni baasa. Bal'oo ni kasa. Yaa kun nagee kasa. Yaa sheekha nagee godhu.